Alhamdulillah salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Torbee dabre mata duree barumsa keenyaa haala laamiin qabu laalaa turre. Laamiin haala meeqa qaba jenneeti haala sadii qabaachuu eega barree booda haala lamarraa barannee haala tokko barannee haala lammaffaa isaa waliin laaluu turre. Lammaffaanis laamul fi'il kajaamu jechuu. Laamii fi'ilii laamii hojiidha jechuu ajajaa. Kana laaluu turre. Inni kun duba laamul fi'iliin kuni haala meeqa qaba jennee waliin laalle. Laamul fi'iliin haala lama qaba. Haala lamaan keessaa idhaar tahuu fi idghaam tahuudha. Maa hukmu laamul fi'il hukmiin laamii laamii fi'iliidha maalii jenneen laalle. Hukmiin isaa hoo maali jenneen laalle. Tudharu wujuuban cinda jamiica alxuruuf غير اللام والراء harfiiwwan hunda biratti idhaar godhameeti mul'ifamaa jenne. Waan laamii fi raan tahin biratti malee. Laamii fi raa biratti ammoo hin mul'ifamu. Idghaam tahaa jenne achitti. Idghaam mutamaasilii fi mutaqaarib kan jedhan sanitu achirraa argama. Qubeelee kaan hunda birattuu maal taha? Izhaar godhuun dirqamaa jenne. Fakkeenyaaf jacalnaa jedha. Innaa anzalnaa itti anzalnaa laam sana achitti izhaar godhuun mul'isuun dirqama. Sukuunummaa isaa mul'issee izhaar gootee mul'isuun sirra dirqama. Yalfidu maa yalfidu maa yalfidu hettuma fakkeenyaaf maa yalfidu maa yalfidu min qawlin yalfidu laamsan ni mul'issaa jechuudha. Hukmiin laamsanii izhaar gootee mul'isuudha. Qul na'am qul na'am qul na'am mul'isuudha jenne. Misaalonni isaa hedduudha. Quraana keessatti adda baafachuu ni dandeessan. Ammoo laamii fi raa biratti laamii fi raa biratti maal ta'a? Watudgamu wujuuban fi laami warraa. Haalli isaa ka lammaffaadhaa laamul fi'ilii watudgamu wujuuban idgaam godhuu waajiba dirqama jee. Fi laami warraa laamii fi raa biratti idgaam godhuun dirqamaa jee. Mithlu qul lillaah akka jechuu qul lil qul lillaah qul lillaah asitti amma laam meeqa dubbatte laamuma lama dubbatte laam tokko maal goote laam keessa qolchifte jechuu idgaam goote idgaam jechuun idkhaalu idkhaalu shay'an shay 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 takka naquudha harfii takka harfii biraatitti naquudha dhabamsiiftee jechuu qur rabbi qur rabbi jettama fakkeenyaaf laam kana hin dubbanne qur akkana mala qul jechuu deemutti qur rabbi jette raa san jabeessite jechuu laam kana isa geessite raa kana neexee jechuu asitti yoo maal goote idghaam goote jechuu asitti laamiin laamitti aanee guunii fi dhufe asumaanuu qabadhaa idghaam mutamaathileeni kaja'amu sun taha Ammoo laamii irratti hogguu ni dhufe mutaqaarib ka jaan san tahaa jechuu si quba qabaadha. Kan akkas jennee dabarsine. Barumsa arraa barumsa keenya ka arraa waa'ee laamii lafzul jalaalaati. Laamiin haala sadii qaba jenne haala lama laalle xumuranne. Laamii lafzul jalaala. Laamu lafzul jalaala. Laamii lafzul jalaalaa Allah akka jechuu Bismillaah akka jechuu Alhamdulillaah akka jechuu Innaa lillaah kanneenidha. Mata tufakhamu laamul jalaala yeroo kami furdifama laamiin lafzul jalaalaadha yeroo kam furdifamaa jee. Mataa tufakham laamul jalaala yeroo kam furdifama laamiin lafzul jalaalaa Allaha ka ja'amu kun, laamiin Allaha ja'amu kun yeroo kam furdifamaa jee. Laamiin Allaha jennuun kuni ka furdifnu kuni yeroo kam furdifamaa jee. طيب ومتى ترقق yeroo kam ammaas qallifamaa jee. Qalbifadhaa, irra hedduu wani barataa dogongorsiisu, irra hedduu wani barataadhatti ba'aa ta'u qabachuun isaa kanaadha. Sirriitti qalbifadhaadha, irraa qooda fudhattan, irraa hubattan jee yaada inshaallah. ومتى ترقق yeroo kam qallifama? Hayyee, gabbu'ee nu lakkaa'uuf deema. تفخم تفخم اللام laamiin ni furdifama, laamiin لفظ الجلالة ni furdifama. Laamiin لفظ الجلالة ka Allaha ja'amu, لله ja'amu, بسم الله الحمد لله ja'amee as keessatti argamu kun, laamiin kun ni furdifama. إذا تقدمها فتح waa afur nu gallakkaa'e, waa afur asin nu gallakkaa'e. Bikka kanatti ni argitan jee yaada. Asitti waa afur nu gallakkaa'e bikka kanatti jechuudha. Yeroo haala afuritti ni furdifamaa isinin jee. Qalbifadha, yeroo na takkatti isin ibsa. Haala afuritti ni furdifama. إذا تقدمها فتح laal, إذا تقدمها فتح tokkoffaa, fatxaan ugguu isa dura durfame, qubeen isa duraan dhufe san ugguu fatxaa qabaatee ka isa dura dabru tahe ni furdifamaa jee. Fakkeenyaaf قال الله jenna. قال الله laal, laamiin kun maal qaba? Fatxaa qaba. Hogguudhaan fi fatxaan isa dura durfamee isa duratti argame, qubee isa duraati irratti ni furdifamaa jee. قال الله jetta, ni furdifama yeroo kana. إذا تقدمها ammas binis walitti ilaala. إذا تقدمها ضم ammas dammaan hogguudhaan isa dura dabree jee. Dammaa ni beektan, kana waan akka waawisan tan akkasiisan gaafa isa dura dabarfamte jechuudha. Haa, عبد الله عبد الله gotu, daaliin maal qaba? Dammaa qabaa jechuudha. Hoggaa kan ammas ni furdifama. إذا تقدمها haalli sadaffaadhaa ساكن haalli sadaffaadhaa hogguudhaanii fi saakin isa dura dabre, sukuunni isa dura dabarfame, kan isa dura durfamu ta'e, بعدها بعد فتح eega fathaati jechuudha. Sukuunni fathaadhaa kan isa dura durfamu hogguunni fi ta'e, laal, inni sukuuna sukuunni sanilleen fathaadhatti rarra'ee jira jechuudha. وإلى الله tama وإلى الله jetta, laamiin kun fathaa katti qaxxalame immoo asitti yaada. وإلى الله hoggaa kana ni furdifamaa jee. Haalli afraffaadhaa إذا تقدمها ساكن بعد ضم hogguudha kan haalli afraffaadhaa hogguudhaanii fi sukuunni dammaadhaa isa dura dabarfame jee. قالوا اللهم قالوا الله قالوا اللهم jetta, waawiin kun sukuuna, laamiin ammoo dammaa qaba jechuudha. قالوا اللهم hoggaa kana ni furdifamaa jee. Haala afran kanatti laamiin لفظ الجلالة ni furdifama. عليكم السلام ورحمة الله. Laamiin لفظ الجلالة haala afran kanatti furdifama. Qalbifadhaa sirritti. Tokkoffaa, yeroo kam laamiin furdifama? Eessatti qallifama? Kan adda baafachuun barbaachisaadha. Yeroon laamiin لفظ الجلالة furdatu إذا تقدمها فتح hogguudhaanii fi fatxaan isa dura durfame. Fatxaani beekta, waan akkanaa tana. قالوا قال الله akka jechuun. Haa, lammaffaan إذا تقدمها ضم dammaan hogguu isa dura ka durfamu ta'e, isa dura ka dabru ta'e ni furdifama. عبد الله misaalonni isaa hedduu quraana keessatti. Ka sadaffaadhaa ساكن بعد فتح sukuunni fatxaadhaa hogguudhaanii fi keessa dura durfamu ta'e. Harfiin inni harfiin laamu lafzul jalaalaa kun itti aanee dhufu sukuuna tahee sukuuna fathaa uguunii fi ta'e jechuudha. Wa ila Allah laamiin kun asitti sukuuna laamiin fathaa qabaa jechuudha. Yeroo kana ni furdifama. Afraffaan saakin. Sukuunni hogguu isa dura durfame baay'ee sukuunni dammaadhaa hogguu isa dura durfame jee. Qaalu Allahum akka jechuudha. Misaalonni isaa hedduudha. Insha Allah isinitti hin dheeressu haga kanaan isinii ja'a. Haga kana qalbifadha. Qaamaa fi qalbiin qabadha. Ka hafe torbee dhufutti guuta isiniifi. Jabaadhaa nama waan dhagahetti fayyadamu irraa bu'aa buufatu Rabbi hunda keenyaa nu haa taasisu. Yoo jabaanne waan itti jabaanne san galma geenya. Yoo laaffanne ta qabnuu ni dhabna. Sini galee namni jabaate waan itti jabaate san ni argata. Namni laafe waan silaa wareegama meeqaanuu hin arganne san ta argate san nuu dhaba jechuu. Kanaaf jabaachuu nurraa barbaachisa, jabaachuu nurraa eegama. Rabbi nu haa laaffisu hunda keenyaahu barnoota irratti cichitanii irratti murattanii jabaattanii waa barachuun barbaachisaadhaan ja'a. Rabbi isinii haa laaffisu irratti xiyyeeffadhaa irra dhaqadhaa wal gaggaafadhaa gaafiiffaa walii dhiheessaa wal hubachiisa akka wal dura jirtanitti akka walirra hubattanitti akka walirra fahamtanitti waliif qoodaan isinin ja'a. Nama ilmii baratee galma ga'u Rabbi nu haa taasisu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam.